dubartii kanaa yookiin jaartii kanaa gara mana ishii kanarraa galtu kadhadhaa yoo immoo ofiin beektee dhageesse akka galtu mucaan teegu maalumaafuu maaltu ishii barbaachisa seetan kootiin tokko jira kobbortaa jechuudha ganna lafti waan ta'eef isa uffattee teessee buna danfistee dhuguu qabdi hiriyoonni akkasii ollaa keessa jiraatan immoo waammattee wajjin haasa'uu qabdi jechuudha. በነገራችን ላይ ቡኒስ ወደደ ዋን ታየፊ ያው ጋፉ ማርገተቹudha sila saanatti baate natti fakkaate kanaafi nan dubbisin hordoftoota ko amma hana maafaadha ebbuu tuqqattanii isheedhumatti himaa yoo fin beekte akkanarraa galtoo kan immoo itti himaa jechuudha kana ishii barbaachisa. Ashama hordoftoota ko nagaa waaqayyoo iddoo jirtan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Ani nagaa koo galataa waaqayyoon haa ulfaatu inni nagaa guutuu natti gadi dhiise jechuudha. Isiniifis iddoo jirtanitti haa dhiisu. Nagaa saa jechuudha. Har'aa amman danda'etti tasgabbaa'ee qassi jedhee haasa'uun barbaada. Maaliif yaada hordoftoota koo dhaga'uun barbaada bakka. Malee yaa'u nama taatanii inaartu waan tokko namni gaarummaa too deemtanuu namni naasitti ka'ee hinaartu jechuudha. Eenyumti keessan dhugaadhaan immoo warri jiraattanii hinaartu jechuudha. Kanaaf yoon danda'e har'a gaarummaa qassi jedhee haasa'uun barbaada jechuudha. Yookaan garuu homaa gochuu hin danda'u dhiifama naa gootu ammas. Gara hijoo kootti otoo hin darbuun barbaadini. Warreen maaftu guta haadha ebbuu jettee ishiitti ceetee maal fakkaata mataa kedhaadhu akkaataa taasoftu akka fayyootti ni jaba baasetteeti jettu ani በነገራችን ላይ ምቱነት እንራደ ላሜዝም ጂአት መላላ ምንም ሜካፕ የሌለው ምንም ነገር የሌለው ካሩን ኮነ ማርሱ ደንዳ ሂዲንኮ ማማ ከነማ ተቆጥቆ ሂዲን ናቆል ፈካት ገድጅ ከምኮ ግን anyways warreen haaranii fan jedhe balee immoo ani warra hordoftoota gaarii fi mitanii kan hin jedhe warreen haartanii anuma laala garoom jirti wanti qoshqosheen tokko jechuudha wanti qoshqosheen tokko gini gara yaada kootti nan deema ammoo harkaan butina amma haadha ebbaa jedhamtu sana dubartii sanaafan yaada kennu dhufa. Ani niitii ishiinarraa rom'iftu ishee tokko toon haasa'u iddoo ta'e haadhattee natti baate ishiin kun. Kanaaf immoo deebisuun qaba warra na tuquu dhufe jechuudha. Maaliif hin geenye waan mana isaanii hin beeku dhaqu waan ta'eef jechuudha. Kanaaf dursa to'anaan maa harrabsita isin haadha ebboo kana jedhamtu jaalachuu dandeessu kabajuu dandeessu yoo jaalattan subscribe kuma 15 baattee like ishii yookiin view ishii 200 jaalattan ma dhaxxaniin tuqinaafi ma dhaxxaniin laalinaafi nama jaalatan jalaana fanbar nama jaalatan yeroo hunduma ilaalu yeroo hunduma das jedha waan ta'eef maaltu sinaarseme tokkoffaa isinittan dubbadha daawwattoota ishii jechuudha warra ebbootti ceeteettani isiniif haate ebboo nama biraa anaaf nama biraa ani wajjin nyaadhee dhugee mana ishii dhaqee dhuftee wal beeknaa kanaafan dubbadhaan waan hin arge malee dubbadhaan abaddaan biyya lafaarratti waan hin ijoodhaan qabadhe malee jechuudha. Kanaaf isin garuu miidiyaa irratti beektu miti dhaadha ebboo fakkeenya namni ishii anatti dhufee yookiin amma ishii itti dhaqe hin jiru. Isa dhugaa dubbachuuf isa ishii micciirtee akkuma ishii sana micciirratu ishii uqqise ishiis jaartii guddoo taate. Sila yoona buuf jettee deemuu qabdiishu. Kanatu ishii uqqise jaartuu mataate sila isaati kanatti furdattee mana keessa taa'uu qabdi. Maaliif mana keessa waan jirtuufis. Kanaafi isa ishii micciirtee bammanaa koo walisatti kaataa jettuufan deebisanii walisatti kaata maaliidhaani kan biraa fuudhi jetteeni jettu ani dhugaa jirtuun beesinitti maa ana siifachi qaboon dhaqu isinii jedhe. Abbaan ebboo hojiidhaaf gara walisoo dhufa dhugaadha. Maal walisoo jetti.
Abbaan eebboo dhugaadhaa gara walisoo yeroo hundumaa dhufa. Yeroo dhufe hundumaa miti kan na dubbisu anaa. Darbee dhufe na dubbisa. Akka namummaatti na dubbisa. Bakka nan dubbisa jechuudha. Maaf gaa'ela namaa gidduu galtee fuudhi jetteeni otoo si ta'e too sirratti fuudhee kan jettaniif immoo ani gaarummaa yaadeen jedhee yaada hinni kaafnanin dubbadhe malee ani qatti godhee siifanii maafinaan yaada jiru. Hinni dubbannaanin achumaan itti guutee itti dubbadhe malee lafaa kaasee fuudhin jenneen. Lammaffaa rakkoo tokkoon qabutuma ta'e anamma tooni fakkeenyaan ammaa si jammar ishiin sila na haarsituufi malee isa biratti ginuma natti das nan jettu naan ilaal bakka das nan jettu. Kan bade tokko das nan jettu bakka. Isa malee anamma jechuudha otoo fakkeenya ana ta'e toosi ta'e jettanii miti otoo ana ta'e fakkeenya ilma godhatan waaqayyo eebbifamu daa'ima 3 qabu isheen hangafa nama hojii waan fedhu buna danfistuuf maal gootu fi xiqqoo mucayyoo mudate sanaaf haati hebboo kun dubartiin kun mana teesse jechuudha. Bakka isheen muluma mana teessumee miti ani kan haasa'ee gaarummaadhaan dubbadhe. Jira miti namni gaafa sirnaa tokko iddoo ta'e deemu isarratti hirmaachuuf wajjin hirmaachuuf qobaasaa laxxi jechuurraa rakkoon qabuun jedhe. Jira miti Itoophiyaa keessa 5, 6, 7, 8 ganaarra fuudhee waggaa tokko ton guutiin kan biraa kan fuudhee guute bara. Ganaarra fuudhee ji'a 5 booda daa'ima xinnoo daa'ima hin deenye taana kan fuudhee gubu jira. Isaan kun waliin argatan eeyyamaaniin jedhe malee immoo dhoksiin jenneenan. Inni gaarummaadhaan galchee egaa sanaan itti haasa'e kana dubitti godhe. Sinii galee inni immoo yeroo baay'ee natti dhaga'ama. Isheen yeroo baay'ee manaa ba'uuf ittiin tolu. Bakka iddoo baay'ee iddoo garaa koo ga'uuf baay'ee nan haaraa. Garuu ishee faana deemuu nan barbaada. Hirmaachuu nan barbaada. Desna jedhannaan nama arge magaalaa keessan jiraa jedhe. Isarraa kaaseen kana jedhe. Malee lafa ka'ee gaa'ela isaanii keessan galle. Waliin mari'atanii waan hiikamoo ta'e hiikudha. Inni isaaf deeme. Isheen gini micciirte. Micciiramtuu maka isheetti ilaalamee zinjaati ishee hin micciirteet naannessiteet anarratti fuusifta anarratti jette. Yoo asirratti fuudhes min chiggiraalle yaa'u. Itoophiyaa keessa jirtaa bar. Meeqa kan gaarii shaqqaxxee meeqa otoo wajjin baatu uffattuu karaa ta'e 2, 3 irratti fuudhe. Maal qaba osirratti fuudhe min chiggiraalle. Jechuun otoo wajjin deemtu otoo wajjin uffattee baatu ulaagaa isaa guuttuu fi miti. Maal rakkoo qaba yoo fuudhe sirratti. Ammeenyaaf hin jenne waliin mari'adhaatiin jedhee isa galcheetti mari'ate gaariidha siniin jedhee miti namichichi gaariidha. Nama gaariidha. Kanaaf geessee ishiidhaan mari'ate. Yoo gaarummaa yaadde amma fakkeenya Itoophiyaa keessa namoonni tokko gaariin ammannaa daa'imaa warri hin qabne yookiin immoo kun akkuma eebboo kana xiqqoo ko'ummaa qabaatanii yookiin immoo bakka xiqqoo haalli dhiiraa sun jijjiiramee fuudhi kan biraa rakkoo qabu kan jedhaniin hin jiru. Maaliif irigii na biraa wanti itti hir'ate yoo jiraate isa jedhan yaadanii jechuudha. Kanaafan kanaasa'e jechuudha hordoftoota. Kanaafi ani ammas kan inni isiniin jedhu. Anaan maa galte haasaa waa'ee namaa maa haasofte gaa'ela namaa keessa maa galte amma naan jettanii eshumaan galaati maal ammeenya qaba yookiin keessan maan gaafatin yookiin maan jedhaani amman. Kanaan haala liikkii ishiin itti mashii waan hunduma isaan beeka waa ishee. Waan hunduma ishii waan hin beekuuf hir'ina ishii guutummaa ishii waan hin beekuuf liikkii ishiin itti narraa qaba. Tokkoffaa dubartii guddoo yoo taate iddoo ishee eeggattee teessu. Yoo didde immoo kobbortaan asii qabu hergeefin iddoo ishii qabsiisa. Weelisa dhufee cafa mataa ishii keessan gadi dha'a jette. Kottu. Weelisatti nafe jechuudha maqaan natti fuudhoo dhuftee nala kottu. Ani yeroon haariin akka hin taanetti dubbadha. Maaliif naman tuqu kaadura? Naman tuqu jechuudha. Kanaafi kottu yoo barbaaddes isaa miti achum taa'iti iyyuu dubbiidhaan ka'e. Yoo boochee deebi'u barbaadde kottu. Yoo kan garuu narraa deebi'u feegiti.
narraa deebi'u feegiti. Sittaan himaa jechuudha. Ishi ishiin sun gabu waan narraa itti sodaattee waan deebitanatti fakkaata tsaxxi jetteetti. Sijjammar meenitti meera. Keessumaanis itti mee gaboo jette sii wayya. Baqa ani naman tuqu sijjammar ulaagaa fi iddoo koo eeggadhee waan hin deemuuf jalqabumsa. Kanaaf gab jetteetti ishii. Yoo ta'u baate immoo ishiin gingilcha ishii soo taa'e waan ta'eef. Kanaaf isin maal inni jedhaa hubadhaa. Maal inni jedhaati jechuudha. Yoo gorsuu barbaaddan dhaqaati haadha eebbaaf beekoo tuub kana viidiyoo ishii naasoftu dhaggeeffadha dhaqaati. Abbaan manaa akka fudhatamuuf eessa si jalaa geessu fudhatanii? Jaartii waa inni seete moo kaniin abbaa manaa kee fudhadha? Anoo ganaadha. Reefuun tokkitti hidhee. Akka dubaraattuu ganaa yeroo hin danda'a. Maal barbaadde takkan taasa'u barbaadde? Maaltu sirraa fudhata? Eenyu sirraa fudhata? Dubara biyyan baatii galtoota anaa miti kan barbaaduuf isaanuma barbaaddata waan carraa isaanii. Maal haasa'uu keeti? Maal barbaadde? Yoo gamnarraa jedhi jechuudha. Seera kee eeggadhu jechuudha. Yoo walisuun dhufetti immoo kootu cafallaqamtee deebi'uu barbaadde. Jaartummaa kee, guddummaa kee yoo hin barbaanne kootu rakkoo hin qabu. Bilisatti naqee sukkumee gadi dhiisee gala jette. Maana sukkumtaa dhoofte? Biyya koo dhuftee maana sukkumtaa maafansii sukkuma mannaasan. Hundi sira'aata keeki. Ati guddoodha. Kanaaf inni irraa hambisaa dubbachaa jira. Ta'u taanaan ani irraa hambisaan dubbachaa jira. Yaada qabdannaa barreessaa. Dhaqaa yaada barreessaa fi akkaataa itti deebitu. Yookaan koo galuufi baate isin dhaqaati viidiyoo sana laalati. Yaada sammuu ishii seenuuf ishii gabaabduu jettanii miti. Sira'aatan barreessaa fi akka deebitu gara mana ishiititti. Okay? Kanumaan isiniin jedha.